hoggantoota keenya. Maqaan koo Abdulaziz Mohammadiin jedhama. Ogeessa saayinsii beellaa Gandala Kuu Migiraati. Guyyaa addaa maasii qotee bulaa abbaa Nasiiboo Abbaa Fiixaa irratti hojii misooma sululaa daagaa hojjetame irratti nyaanni beelladaa marga arbaa akkamitti akka hojjetamu isin daawwachiisu guyyaa addaa iddoo kanatti argamna. Ofsaan hordofaa. Bonasiiboo akkam jirtu? Waaleykum assalaam wa rahmatulahii wa barakaatu. Akkam jirtu? Akkam nagaadhaa? Akkam? Jirtu akkam? Nagaadhaa? Akkam? Afaan nagaadhaa? Akkam? Nasiiboo akkuma beekamu torban darbe waliin beellamannee turre. Beellama sanaaf guyyaa addaa lafa daagaa irraa marga arbaa akkamitti akka dhaabbatu sana ilaaluuf gara keessan dhufe na raawwachiisuu dandeessu? Yeen si agarsiisuu nan danda'a. Daagaa bona baranaa qotame amma maatii koo haadha manaa kooti wajjin. Irraa har'aa marga harbaas irra dhaabuu hin danda'a sin agarsiisa. Obbo Nasiiboo marga harbaa kanatu hin dhaabin dura. Faayidaa marga harbaa isiniif qabu yookaan faayidaa marga harbaa qabu waa muraasa irraa waa xiqqoo natti himuu dandeessu? Yeeni akkuma baranaa bona baranaa isin leenjistan irratti daagaan marga harbaa dhaabuun lafa keenya biyya keenya akka inni gara bishaaniitti hin harre nu fayyada waan ta'eef. Lafa keenya waa facaafannu irraa kaasee lolaan akka duraa hin fuuneef nu fayyada waan ta'eef inni tokkoffaan isaa inni lammaffaan immoo horii keenya waan qabnu irratti furdifnee sangaa jibicha waan adda addaa kana irratti furdifnee gabbifannee gurgurachuudhaafis sa'a aannaniis immoo aannani akkasiin nu baatu sana nyaachifnee ittiin fayyadamuudha jennee sana dhaabnee jirra waan ta'eef. Obbo Nasiiboo gaafii faayidaa marga arbaa qabu isin gaafadheen ture. Gaafii uumama isin gaafadde kanammoo sirriitti kan isin adeemsisan faayidaa gurguddaa lama inni qabu dhiqama biyyeetti sudhatanii horiidhaa nyaachisuu keessatti faayidaa guddaa qabu nuun jettanii baay'ee galatooma. Itti aansuudhaan wanti isin gaafachuu barbaadu marga arbaa kantu asirra dhaabin dura qophiin dursaa isin gootan jiraa waan jedhu sana isin gaafachuu barbaadetan. Eeyyeen qopheeffadheen jira daagaa barana qotame birraa bona baranaa amma immoo keessa isaa haaromsuudhaan keessa isaa qulqulleessee. Qopheeffadheetiin jira akkuma isin argitan kana marga harbaas immoo irra dhaabuudhaaf marga harbaa qopheeffadheen jira dabalata meeshaa waan ittiin hojjetan immoo waan akka gajaraa kana zaappaa kana kana maatii kootii wajjin waliin ta'uudhaan kana qopheeffadheen jira. Meeshaan qopheeffadde zaappaa kana ittiin qotee dhaabuudhaaf zaappaa kana qopheeffadde lammaffata gajara kana gajara immoo ittiin margicha humna isaa irratti kukkutee dhaabuudhaaf qopheeffadde. Marga arbaa kanas immoo isan barreen gaddaa dhaabeerraan qopheeffadde gufuu kanas immoo irratti marga habbaa kaa'ee kukkutee. Akka inni waliin cacaalle humna isaarraa akka inni hin daddabne kukkutee ittiin sirreessee kukkutachuudhaaf an qopheeffadhe jechaadha. Amma egaa akkaataa marga arbaa itti ciccitoon si agarsiisa. Amma marga arbaa kun humna lama lama irratti ciccita. Akka biqiltuun isiin kun hin cinneetti bicuu olan bitanii gara gadiitti kana mummuranii dhaabuu ta'a. Kootiif na fayyada waan ta'eef isa kana horii nyaachisa horii furdattu jirti kanis immoo isaanii ilmamtu jirti kanaan fayyadama jechaadha.
haala kanaan sanyii kee qopheeffadheen booda asirraa jalqabuudhaan metira 4 irratti boolloo koo qotadhee 1, 2, 3, 4 guyyaadha olma sagantaaruma yeroo darbe qabanneen guyyaadha beellama keenya nutti argamne siis beellama keenya kabajanii asirratti nu argamtanittu galatoomaachuun barbaada. Inni kan biraa akkaataan dhaabbii misooma nyaata horii lafa daagaa dhaabuudhaaf isheen ittiin dhaabdee nu agarsiisaa turtan waan gaarii fi waan jajjabeeffamuu qabudha. Akkasuma maasii keessan kan hafeellee haaluma kanaan akkasiin tiwuuftan abdii guddaan qabaa. Sagantaa itti aanu hanga walitti deebinutti nagaan nu turaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Isinis guyyaadhaa irratti maasii keenya irratti dhuftanii waan nu daawwattaniif baay'ee galatooman jira. Isiniin galateeffadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya qabxilee ijoo hojii kanaaf nu barbaachisan tokko daagaa yeroo darbee hojjetame keessaa ni qulqulleeffanna. 2 meeshaalee iddoo kanatti nu barbaachisan nu qopheeffannaa. 1 gajara, zaappaa, citaa marga arbaa. 3 marga arbaa keenya humna 2-2 ni muranna. 4 boolla citaa marga arbaa keessa dhaabbatu meetira 3 irraa fagaannee qopheeffanna. 5 citaa marga arbaa seentimeetirii 10 irraa fageessinee gadi fageessinee ni dhaabbanna. Sanaan booda biyyoo keenya itti ukkamsina jechuudha. Qabxilee ijoo marga arbaa dhaabuu keessatti hammataman keessaa. Kan jirreen ammaati waan ta'eef waan nu daawwataniif guddaa galatoomaa warraa bulaanidha. Utubaa sibiilaan ijaarame. Utubaa sibiilaan ijaarame.